بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن دقام عيد إيا دا I hope إن دقام إن دقام متي مي إن شاء الله إن دقام تفوفنا أبلو وان كينيا وانينا الربك كانت إرقا كانت فيدا برسو بربادي في ركون لمي كينيا biyya Saudi mana hidaa garaa garaa keessatti nuti ganamaa galgala dhageenyu baay'ee nama dhukkubsa sammuu namaa jeeqa. Rakkoo kana gaa walumaan quba qabna an guyyaa irratti yoo xiqqaate yeroo 5-6 ol naa bilbilan biyya sanarra. Yoo naa bilbilanuu rakkoo mana hidaa sana keessa jiru nan dhagaa gariin boohaanatti himaa wajjin boohaatiin dabarsa jechuudha. منهيدا شميسي منهيدا طريق الخرجي منهيدا حدا منهيدا جموم رياض منهيدا باقي كيستي من كينيا كما إبا توكو أول كنتانتو درارات دداتي في ساعة لما نيجرو ركون أمتكنا جارة أما كيست جرو كان كيستي ركو أكنا نمر كان إنجينيا ترقاها جرتشوران دينيا نمني والنسان نياتن والرسان الرج إيسان يقول أكبستن يالر قتشو لبون أكسو مسي مو حتى لك إيه هم يقول لبون ساني من إيد آسان كيستي دبر تلي ريفة كيسا يرو إيسان كيسا ريفة إتقدم باسني ريفة قويا لما قويا سدي هم من نتراهو التمن إيسان كيس إذا متوتني بفا إيسان التوان سنة وجنين ريفة وجن إذا من تجرى gariin isaanii abbootiin hidhamanii haatimanoonni isaanii immoo mana hidhaa sana keessatti bakkeetti haala hin taaneen bifa hin taaneen yeroo isaan itti miidhamantu jira jechaadha. So kana kana yoo ilaalle rakkoon uummanni kun keessa jiru rakkoo baay'ee nama gaddisiisudha. Rakkoo kana mootummaan maaliif hin furre? Lammiin keenya kun maaliif biyyatti garuu dadhabe kan jedhu gaafii ummata keenyaati. Gaafii namni namummaa qabus gaafatu jechuudha. So an gaafii kana yeroo garigarii imbaasiidhaaf warra imbaasii keessa hojjetaniif, huccuu guddaa warra hojjetaniif, warra sadarkaa adda addaatti jiraniif gaafii kana dhiyeessuudhaaf yaalaan ture. Haa ta'u malee gaafii kana yeroo isaaniif dhiyeessuu keessatti wanti nuti dhageenyu wantoota adda addaa wantoonni sirriin ta'an baay'ee turan. Yeroo gargarii immoo ofumaafuu bahee laayivii waan jiru yeroo itti dabarsaa ture. Hamma immoo yeroo kana maaltu jira? Namoonni dheengaddaa jilli asii deemee aangoowwan biyya Saudii dubbisee maal irra gahee galee tokko kana? Lamma faan wucci guddaa itti bilbileen maaltu ejjetamaa jira uummata kana deebisuudhaaf kan jedhu odeeffannoon achirraa argadhetu jira. Sadaffaa ambaasaaddara biyya sanaa kallattiidhaan bilbiluudhaan maaltu ta'aa jira? Maaltu gaggeeffamaa jira? Uummata kanaaf wanti godhamaa jiru maali kan jedhus gaafadheen qaama kana sadan irraa guyyaa har'aa kana kaleessa dheengaddaatu hin ta'in guyyaa har'aa kana maaltu jira waan jedhu isin dhiyeessuudhaafani? Kana kan hin godhuuf maatii hidhamtootaa hamileen isaanii akka cabdee, hamilee akka hin kutanne, garaa akka hin kutanne gochuuf warra mana hidhaa sana keessa jirus immoo hamma ta'e tokko abdiidhaan akka jiraatan, hamilee isaanii akka ol ka'u, namoonni tokko tokko hamilee kutachuudhaan mana hidhaa sana keessatti mataan isa kan maraate jira, kan qaamni hir'ataa jiru jira, wantootti adda addaa jira. Kuni akka hin taaneef namoonni gargariin gara barbaadanitti hiikkachuu dandeessu. An garuu akka namaatti, akka nama muslima tokkootti, akka rakkoon saba isaadhaa nama isa quuquu nama isa dhukkubsuutti waan irra jiru kana dhugaa lafa jirtu kana isin himuudhaafani kanaaf jechuudha. Dhugaa kanas kan himuu barbaada. Hamileen isaanii abdiidhaan akka jiraatan jechuudha. Dura kan hin gaafadhe Dr. Jeelaan jila asii deeme wucci guddaa irraa ikonoomii ministerii irraa
جارميا والدا أمنتا إرّا دي منيجرو هيو ترّا دي منيجرو مارغو تنكنجرون غافت دي أكنت تمنيتي بوتمان بيا سعودي حالة غاري دان كبجار عنسان سمتي مرّا لما تائرا نوفا إسا وزير الداخليان يو كان مو منستر إما بيا كيسا تين والأرجاني بكني جروت تائرا أرجي في دكاني سعر إيرا تهانيها سعني هريرو سعودي في توبيا قد دوجرو غلطة إثيوبيان سعودي راك أبدو كون مو مالي فكتة إقاساني هاساني إقا سياسان بيا الدنيا كوني يوكان غرا بتاتي ببسا يوكان مرغت ببسا التوك أولي التوك غدي تو نسابي كمادا إثيوبيان لولا يرو دربي كيسة غلطكنا كيسة تي غرين توكو غري توبيا كان دابة تجرا غرين فالا دابة تجرا فدين الدداس يروس انا كيسه تو انت دربجرا ايغان كان اول قبتي هريرون بيي لمان جدوتي همته ايتوكو لافته وانتو تا ددات فسات دمي دقي هدمتو ترتي سمو افكتين سا يو كان بواني سادا ملته جرا اما مودفون كيسن كنوف كبجا غدارا وان دندين يغوني وان سنغرغارو سنغرغاري يرو غبابا كيستي لميلين كيسن كون اكبي يساني تديبي انغونا إذا من هيدا كان هندسا كان إني دالته وزير الداخلية أكا دهن النت مينستر بيه كان يتي أنا موجود يو كان مو حاجة بمينسترا لما بيه كيساتو تجافته ماذا سجلت توقعنا ما كنون دي سارة كان وادان وسينة أكا نمل الكوسة دي أكا يعلم هكاتان كبيه سانة كفويه يروق بابا كيسات مو أكا بيه سانة تليبين وانجر وكرارة تهاسفني أك وانتها في أما documentation ida wanjer unaka sani lamafatan wuchu gudday da wajini dikani nase wuchu gudday tigafatama sadarka ti ana minister de ta tin ta e kanjuru luuki kana kesa ukan mujile kana kesa na michajuru saati dera wajini deika dera wajini hasofne wana hasofne kana kesa tiga mana kana kesa ukan ministera dimma haja dimma ala Ethiopia kana kessa hali waltatan akature fedin garagara akature namonni wonni kun akanni himilkofne lamin kun yeroda ambiye kana tekkan debinef kallete daddatin wara daddata taturan akaturanif amma wonte kun sirahe yeroda madakan kanatti achittis dakani ambassador konsulan achijiru qamni saudi hariro umani dimma kana ratakko jetan akawli galan kana qofason tayinitti wuchu guddayin بكبوا عيسى إم مكانه قف كان أردوفو تيمي توكو كان غريت توكو كتشت ليسة إميغريشن يرا وان دوكمنتيشن يوالك بتو مالي في كده متوه تكنا كيسة مكاي توبياتين نمتباقي تو كيسة جرو لمي غر غرات جرو لمي نكون ليسة باسين يو كان نميف زي جنتي كان نميف جت شورا يقسي ولدت مكتني بيا كان يورفان خلنا مو بيرتيس ركنا الدال إن تؤممون دند وان جرو راف أدام باسون كل كليسون هم مدن دعمت برباتش سوان تيف إميغريشنين أسر راتا أي كورسبوندنس إيران كانوا جتو سون تينتي تجافتهم ما دان تيمين توكو إميغريشنين راتشتا أي وان كان فاسيليتيت أكا قد أجرو أكا سفيسي ساجرو يرو غبابا كيستي واني كون فورماتا أكا رغتو ناهيمي اتيانسو كانيتشو اتيانسو ران كمايي وكان كان دوما كان دوبسي أمباسادر أمباسادر لينچو باتين أتشجرا لينچون يا وكم بيكتن إما كنا وانتم ما أنجر كنا دفيف إما لمي كنيا كنا تيفي جنا ما قال جلنا كنا رت الجتاجرة دوران أطولل أممين يرو يرو أن ما في أو يقل لي ترى ليستي سانس باسني حتى أملي مو حمدن دامين أتو كان أنجرو للو أممي وانتو تي أدداج جيرماني هاريرون بيا لمان قدو تجرو حمتي أتوكو وانتو تأدداتين والكابتي وانتي ركون وما منجرو ركون وچ گدای کے ستوریس اكما قامنی براس اكما سلنا کاسے گراسینس وانتی کا اجرا نمونی فدی اددا قبن وانتوتی اددا اکا ملکوفنے کن گئی سانی تھا بتا ترن ام لے دو سنا کن کا انی جرن کن ادام با فمنی دو سانی تھا کان تجرو گنا ما گلگلہ کن رتو جتا جرا وان مفیت تے دمر نی اک دون فای ساتو مان لانجرا لمین کین قودا ستدوی بی سات اسی فی امی دیمی خرار رتلی بوفمی
biyya isaatti iyyuu waan fedhe yoo ta'e nuyi kana kan nuti barbaannu kuni dhimma yeroo itti kenninu miti wanti as jirruufuu kana ganamaa galgala kanarratti hojjetaa jirra wanti amma nu hafu dhimma dookumenteeshiniiti dookumentu godhamuu qabu tartiibatti deebi'uu qabu liisee baasiin qophaa'uufii qaba yoo ammoo achii feenee as ergine simatamuu qabu eessa qubatu haalli kunis biyya keessatti mijjaa'uu qaba waan ta'eedhaafi nuyi kana waan dookumentiidhaan wal qabatu akkaataa adeemsa isaanii yeroo gabaabaa keessatti akka isaan achirraa imalanii yookaan fe'amanii achi as dhufanii jedhanu gochuuf ganamaa galgala hirriban qabnu guyyaa tokkoon boqonne kanarratti hojjetaa jirra biyyas gaafa deebi'an immoo lammiin kun eessa dhaqu wanti jedhus addaan baafamu waan qabuudhaaf kanarrattis hojjetaa jirra waan jedhu naa kaasani kanaafiyyuu wanti jiru waan hamilee namaa kennu wanti jiru waan abdii namatti horu obboleewwan keenya ka dhiiraa dubartii dargaggoo shamarran maneedhaa keessa jirtan rabbiin sodaadhaatii obsaa qaama keessan irratti waa tokko hin uumina har'a waan hin taane waan nama suukanneessu tokko tokko dhagoo eegale gariin haga lubbuu of baasuuf deemutti jira namni imaana qabu namni diin qabu kanan godhu maaliif lubbuu isaa addunyaa irrattis akka kanatti qisaasee miidhee yoommoo of ajjeesse immoo dhaqee fuula rabbiittis lubbuu isaa kanarraa gaafatamuuf deema waan ta'eedhaaf obsaa inna allaha maca assaabiriin obsitanii jirtu gariin keessan waggaa tokkoof ji'a saddeet waggaa lama waggaa tokko waggaa dheeraa obsitanii jirtan jechuudha arabni waan jedha allii sabarta alkathiir maa baaqii illa alqaliil wanti isin obsitan guddaadha amma kan isin hafe yoo rabbi biraa taate yeroo xiqqoodha jechuudha amma dandeessaniin yeroo xiqqoo kana ciniinnadhaati obsaa rakkoo guddaan tokko ummatuma keenya lammii ofii kan gurguratutu achi jira kan warri maqaan isaadhaa mootummaan liisti godhee tokkoffaarra lammaffaarra kaahe qarshiidhaan gurguratantu jiran warra imbaasii keessa jiru wajjinii walii galuun hunda miti imbaasiin akkuma jenne kana caasaa duraan xaxame jira caasaan sun ammallee diigamee hin sirroofne kanaafiyyuu warra ala taa'ee lammii keenya kanarraa maneedhaa keessa jiru maatii isaaniirraa birrii fudhatee waraqata gurguratu taraa yookaan darabee gurguratu jira jechuudha dabaree tokkoo kan gurguratu kan gurguru jira kanaaf kunis beekamuu qaba kanas mootummaan identifaayi godhee jira rakkina qonsulaa keessa jiru rakkina imbaasii keessa jirus mootummaan ambaasaaddarris akkanatti manatti kana identifaayi godhanii jiranii kanaafu yeroo gabaabaa keessatti yoo rabbi biraa taate biyya keessan galtanii maatii keessanii wal agartan jennee yaanna du'aa'ii gochuun barbaachisaadha lammiin kun yoo as deebi'u eessa qubata maal nyaata eessatti galaanis hunda keenya laallata jechuudha egaa akkuma beektan biyyi keenya yeroo ammaa kana ummanni keenya naannoo adda addaatti inni kaan lulaan inni kaan hongeedhaan inni kaabaa lulaan inni kibbaa fi inni bahaa baale booranni somaaleen rakkina guddaa keessa jira beela'ee jechuudha ummanni kuma dhibba baay'eetti lakkaa'aman yookaan miliyoonatti lakkaa'aman jechuudha haa ta'u malee immoo biyya ofii keessatti kabajaadhaan beela'uun iyyuu kabajaa tokko jechuudha kanaaf hamma dandeenyuun wanti amma jiru kana dhiibbaan jalqabne itti fufa gaafiin keenya itti fufa deeggarsi keenya itti fufa dhugaa jirtu moo akkanatti walitti himaa lakkii dogongoraa wanti jiru kana wanti jedhamoo jiraates wal sirreessaa wal ibsaa deemuun nurra jiraata yeroo muraasaaf akka kanaan obsinee haa eegnu du'aa isaa haa kadhannu ummata keenya kanaafi.